Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Maraappe. Bakkuma jirtanitti nageenya kan kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haa qabacha. Video kana keessatti seed airdrop dhaan kan wal qabatee information haaraa qabadhee isiniif dhufee jira. Wanta kana sirreeffachuun dirqama keessan jedhanii jiranii seed airdrop warroon hojjechaa jirtan wanta kana sirreeffachuu qabdan jedhanii jiranii. Kanaan duras video irratti isiniif hojjedhee jira. Akkuma asirratti argartan location keessan on godhadhaadha kan seed airdrop isin jechaa ture. Seed airdrop keessa yeroo seentan haala kanaan isinii dhufaa jira. Yeroo ammaa kana go to seed verse ka jedhu kanarratti klik gootanii ergasii immoo allow keetu kanarratti klik erga gootanii booda allow yettanii location keessan on yeroo godhatan asirratti dhageeffatan koo mukni yoo kan isiniif hin dhufne ta'e asirratti location keessan kanarratti yeroo on godhatan mukni hin dhufu. Amma fakkeenyaaf akkuma asirratti argartan na biratti location kan koo irratti hin dhufu. Namoota biratti garuu asirratti maaltu dhufaa jira? Mukatu dhufaa jira. Muka yookaan immoo trees isa jennutu dhufaa jira jechuudha. So inni kun hin dhufu taanaan isin biratti wanta sirreeffachuu qabdanidha. Video kana keessatti kan ilaallu hanga dhumaatti nafaana turaadha. Obboleewwan yeroo jalqabaatti gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe, like, share gochuun irraanfatinaadha. Egaa har'a waa'ee seed airdrop gabaabinaan kan isiniif ibsu ta'a. Information kun hedduu tokko gabaabduudha garuu isin qarqaartii seed airdrop warroon hojjechaa turtan wanta kana sirreeffachuun dirqama keessa location keessan irratti dhufuu qaba jechuudha. Mukni sun asirratti dhufuu qaba dirqama jedhanii jiranii. So kanas gara page isaanii seennee mi'a haa ilaallu. Page isaanii irra ni seenna. Ergasii immoo maal akka jedhan haa ilaallu jechuudha. Seed updates kan jedhu page telegraamaa kan mataa isaanii qabanii achirra yeroo seentan akkuma asirratti argartan no more seed mining, no more hunting, no more game kan jedhutu jira. Ergasii immoo akkana keessa gad dhufuudhaan dhageeffatan koo snapshotiin yookaan immoo yeroon amma snapshot will be taken until January 23 jedha. Egaa January 23 irraa kaasee take akka godhamuudha kan ibsaa jiran jechuudha. So akkuma asirratti argartan ergasii immoo dakka kana yeroo dhuftan if you find an area missing a seed tree jedha. Egaa naannoo keessan irratti yookaan immoo location keessan on yeroo godhatan seed tree yookaan immoo mukni kun hin dhufu yoo ta'e maal gootanii gara page kana deemtanii beeksisuu qabdanii jedhanii jiranii. Akkamitti beeksifnaa kan jedhu immoo wajjin ilaalla jechuudha. Egaa garam deemtan jechuudha. Let us now in seed DAO ka jedhamutu jira. CDOA ka jedhamu gara page kana gara message ergitanii achirratti sirreessuu qabdanii jedhanii. Ergasii immoo and will make sure to plant on tree jedha. Egaa mukni sirriidha ta'e location keessa yeroo on godhatan ni dhufaa jedha. Ergasii achirra deemtanii beeksifachuu qabdanii kan jedhudha kan ibsaa jiran jechuudha. So warroonni asirratti location keessan on godhatanii location keessan on ta'e asirratti mukni dhufaa hin jirre asirratti dhufaa hin jirre jechuudha. Akkuma page kana isaanii irratti mul'atu kanatti yoo dhufaa jiraate rakkoo tokko qabama. Page kana irratti akkuma asirratti argartan location on godhamee jira. Isa kana irratti mukatu fudhata. Tree ka jennu yookaan mukatu mul'ata. Mukkeen kunniin mul'achuu qaba jechuudha. Location keessan on yeroo godhatan inni kun hin mul'atu taanaan garam deemuu qabna akkamitti sirreeffanna kan jedhu gaafii nuti ta'uu danda'a. Location yeroo on godhadhu amma fakkeenyaaf ana biratti mukni mul'atu tokko illee hin jiru. So kanaafiyyuu maal gochuu qabdanii asumarratti screenshot gootan fuula kana jechuudha. Fuula irratti dhufaa hin jirre treesiin kun yookaan immoo mukni kun irratti dhufaa hin qabne hin jirre fuula kana screenshot gootan. Okay, screenshot erga gootanii booda maal gootanii lakkoofsi asitti argamu kun egaa bakka isinitti argamtanidha. Akka mallayaati jechuudha wanti kun. Lakkoofsi kun fakkeenyaaf 7.1034 hanga 39.78 duwwaa 8 ka jedhutu argama. Lakkoofsi kun isa kana ni qabatan jechuudha. Isa kanas ni qabatanii naannoo kanatti argamtan waan ta'eef jechuudha. So isa kana akka mallayaati wanta kana ni qabatanii ergasii immoo screenshot gootanii mukni akka dhufaa hin jiru kan jedhu akka agarsiisu jechuudha. Ergasii immoo gara isaanii page isaanii deemtan jechuudha. Page isaanii deemuudhaaf seed updates kan jedhu community channel telegraamaa qabanii achirratti immoo kana kan beeksisan kan sirreeffachuu qabdan jedhanii kan beeksisanii. So kanaafiyyuu seed DAO ka jedhamutu jira jechuudha. Page kana linkii isaa description jala isiniif kaa'ee jira. Akkanuma dabalataan immoo channel kan kan telegraamaa irraa ni argattu jechuudha. Gara page kanatti deemtan page kana irra deemtanii jechuudha. Fakkeenyaaf seed DAO ka jedhu kanarratti klik yeroo godhu direct gara page isa saniitti fudhata jechuudha. Page kana akkuma asirratti argartan finding missing trees ka jedhu egaa namoota treesiin kun yookaan immoo mukni kun jala badantu asirratti beeksifataa jiru. Akkuma asirratti argartan asirratti beeksifataa jiru. Screenshot godhanii wanta rakkoo qabu wanta treesiidhaan wal qabate fakkeenyaaf kanarratti dhufaa hin jiru jedheetiin kun screenshot kan godheedha. Isa kanas akkuma asirratti argartan asirratti kun immoo dhufeera jira jedheetiin screenshot qabate. Inni kun immoo akkuma asirratti argartan hin dhufne jedheetiin kan screenshot qabate. Lakkoofsa isaaniillee kan duratti qabadhaa isin jedhe san jala barreessan akkuma asirratti argartan jalatti barreeffatanii ergasii immoo gaafatan jechuudha.
Egaa akkamitti na dhufuu danda'a jedhanii irra barreeffatan jechuudha. Akkuma asirratti argartan argaa jirtanii kun peejii isaaniitti gara meeseejii 829 naannoo santu barraa'ee finding a missing trace ka jedhamu peejii mataa isaanii qaban. Peejii kan direct akka argataniif dhageeffata kan linkii isaa description jala yookaan immoo channel kan kokko Telegraamaa irraa ni argattu salphamatti akka argataniif jechuudha. Peejii kana salphamatti yookaan immoo dhageeffata kan afaanota adda addaatiin illee gaafii biraas yoo qabaatan fakkeenyaaf bakkuma CD kana irratti seentanii seed jettanii ergasii immoo DAO yettanii search yeroo gootan akkuma asirratti argartan seed DAO ka jedhamu nama 363 kan ofirraa qabu asirra gruppiiwwan baay'eetu argama jechuudha. Gruppiiwwan kunniin akkuma asirratti argartan kan jalqaba irratti argamu finding missing trace ka jedhamudha. Kan amma duratti screenshot kaaftanii fi lakkoofsa isiniin jedhe san itti ergitanidha jechuudha. Isaan kunniin immoo wantoota adda addaa gaafii adda addaa yoo qabaatan afaanota adda addaatiin afaan Ingiliffaatiin, Ispaanishidhaan, akkanumallee Naayijeriyaadhaan, akkanumallee Ruusiyaadhaan, Indiyaadhaan afaanota baay'eetu jira jechuudha. Afaanota kanneen gruppii kanneen keessa seenuudhaan wanta barbaadan gaafachuu dandeessanii deebii salphaa isiniif kennu jechuudha bakkatti isiniif deebisu. So isin kanaafiyyuu miss kan ta'e yookaan immoo kan dhabame muka waan ta'eef finding missing trace ka jettu ka jalqabaa kanarra kilik gootanii ergasii immoo screenshot isa duratti san asirratti screenshot keessan asirratti ergattanii jechuudha. Ergasii immoo lakkoofsa duratti isiniin jedhe san jalatti barreessanii screenshot akkuma asirratti argartan akkuma gruppii kanarratti namoonni kunniin ergaa jiran jechuudha. Haala kanaan ergitanii lakkoofsa san immoo jalatti ni barreessitanii screenshot keessan asirratti ni ergitanii baay'ee tokko salphaadha jedhee tayyaada. Haala kanaan salphamatti isiniif sirreeffamaa jechuudha. Dhageeffata kan koo egaa warroonni akka kan koo kanatti tracein sun yookaan immoo mukni kun lokeeshinii keessan irratti isinii dhufaa hin jirre salphamatti haala kanaan sirreeffachuu ni dandeessu. Gaafii namoota baay'eeti wanta kana immoo miss kan goota yoo ta'e yookaan immoo kan sirroofne ta'e dhageeffata kan koo salphamatti wanta kana yoo hin sirreeffanne kafaltiis dhabuu dandeessa waan ta'eef viidiyoo qabadhee isinii dhufe viidiyoon gabaabduun kan koo kanarra fakkaatti akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Baroota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa subscribe like share gochuu hin irraanfatinaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.